akka oromoo wal qoodu akka oromoo walirraa baqatu si gale irra dadhabaa namaa laaleeti aangorra kaafite amma sheekotii manzaraa tana laafina isaaniif fayyadame maaliif sheekotii manzaraa tana gaafa duraa sirni duraa sun 4 kiiloo ol naquu dhiisi isaanii wajji wal gahin taa'u amma maalittiin fayyadame jee ummata dur sirna beeku kanatti dhiiseetuma sheekotii manzaraa tana ol guurachuuse waraabessa beelawaa kana ol guurachuuse ne hay sheekotii manzaraa numaatuma hiltan keessa tattaa'oo eegalte sharaattan keessa hay jannanii nuti salaannuufu kanuma Allahu akbar takbiira ka wal jalaa jaanza sigale way takkaar kanii beekanisa bishaan namni daaqo kana siree namni rarrafutana way takkaar kanii beekani soo kana fayyadamu jira jechuu irra caalaa inni maal laallata nama dadhabaa gartee harka qalleeyyii wanti sin qabne kana qasammuu sedduu waa'ee siyaasaa kana qoraqoree wanta godhuu hin dandeenye kana fayyadamaa jechuu saniifu awwanniin isiniin juu sheekotii manzaraatii fi qeensii manzaraa firraa eega khayriin qabdu amma gaafa kaan nuti amala isaaniin beeynu abuna Sayros abuna Osxaaxiyos abuna Gabriel abuna Maarree jennee jara kana wanta ortodoksii kana keessaa bilisoomsine jennee bookaanila idaa wanti hundinuu maallaqa biran kuttu tokkuma nu keessaa Sayros kan jaaniin sammataa qabaniitu mataa qabaniitu qacam godhanii maallaqa qaallichila mana maallaqa jaareeti maallaqa feekaa kana doolaara kana abiyyi kana bars badoomina isaan beeytanis mana jaareeti maallaqa doolaara feekaa kana hawmaa siin binne kana guutee hidhaaniidhaan guutee akka taane huggii qabdee deedinatiin kunkeetii siin jetti maallaqa hulaarraa bananiituma gurraacha kan akkas garsiisa namni albaatuma fi qabuu hin danda'u numa jaa maallaquma kana laalee si sheekotii manzaraa tan akkas godhanii yoo manuma maallaqaa kana fuudhanii kun sheekha Allahu akbar khoofi makkana godhu albaatii fi qabuu hin danda'u sheekotiin akkanuma godhatti abuna Sayros lat godhaniituma huggii nuti jala hiriirree muslimaa fi kiristaana waliin qoonnu mirga keessan isinii falmina jennee huggii jala kaan Sayros galgala fuudhaniituma maallaqni kun keeti namichi khoofiyaa darbe ከብየ ቡልቹ ጅሩ ኢሳ ዛሬ የኢኔ ልጆች ሚትርክሾ ልጆች ሚልዮ ልጆች የሸይጣን ልጆች ገበሄቱ አቦ Sayros ረቢጂ ገቲ ከፈለ ረቢጂ አከቢት ከነኑ ጎት ሶ አከሲ ጎደን አመ ሼኮቲ መንዘራቱን ታካኒ ሲንዱበት ቪዲዮ ወራበኒ ሀርካ ቀበን ትገለ አማ አመንቲ ሙስሊማቲ ማሬ ሙስሊማቲ ሲንጀ ወላሂ ነክጅበን amantii muslimaatan inni waata ka godhe muslimni kan buqqisu jiru kanaami ummanni arsii ka buqqa'u jiru kun bar dhibbarraa dhibbatti ummata muslimaati sigale ummanni harargee kan koriidara jedhanii buqqisu jiran kun bar ummata dhibbarraa dhibbatti ummata muslimaati bar osoo sheekotiin tun isa bira kabajaa qabaatte ummata kana kabajaa qabaa sigale ummata kana kabajaa qabaa so sheekotii manzara akkasi maallaqa mana guutuu kan agarsiisanii sheekotiin albaatiin mudawwar kana balleessiteeti viidiyoo irraa waraabe sheeytaantichi taa'e so nama hunda akkas godheeti fixe jechuudha saniifu namni gabbee sagalee naa ta'a gabbee maarree naa ta'a jetta yoo sheekka abbutaa miskiintichuma keessan kana ta'a dafqaan bula maallaqa miliyoona yoo daraaddaranii itti naajaman xiqqoonti yaa'u nageessi rabbiin imaana kana nagu huggii ambitii qurxii nyaattus anshiru matiyyaa nyaaddaa jechuudha saba khiyyaa wajji soo saniifu garjara kana fa'aatu gartee ganaa nuu dubbachuu ta'a isaan gana gabbahanii waraana lallabuu ta'an yoo sheekotiin manzaraa gabbaatee deemaa duulaa halaaliin jenne mujrimticha jalatti qabiinaa taa'inati akkanuma qabiinaa taa'e amma mazmuuriin gayyaate galaanoo jechisiiseemi farshoo qubs amma tatti aantu sheekotii manzaraati gabbateeti afaan arabaa kana bar hadiisa da'iifaa fi maarree mitirkishoo abdallaa ibnu maarree mitirkishoo je'eemii gaafa kana takbiir siinjaa siigal hadiisa dur da'iifa jennee nuti darbe soo saniifu ummanni keenya
numaa xixiqqoo kanaatu gartee sagalee isinii ta'uu jira sagalee teenya tanallee dhagaa fudhadha waan isin fayyadaati wanni nuti dubbachuu jirru waan isin fayyada waa takka wanni isinirraa barbaannu wanni isinirraa eeggannu hin jirtu milkiitee isan qofa isinirraa barbaannu duuti akka isinirraa dhaabbattu qofa barbaannu buqqoon akka isinirraa dhaabbattu qofa barbaannu akka isin gammaddanii kana ma jiraattan qofa barbaanna gooliin teenya takkittu matana abalu aangoo qabsiifnaa miti gooliin teenya sigala shaytaan tichu kunu yoo ummata keenya irraa du'a dhaabee hayyoota facaase kana mariyate woboo jitaayee haase woboon maaliif Tanzaaniyaa dhayte nagee barbaaduu fi lubbuu isii qabsiifte osoon hoogganaa tokko qofan ta'in hoogganaa fi itti aanaan hoogganalleen maaliif lubbuu isaanii qabsiisanii Tanzaaniyaa dhaqan nageenya barbaadaa Oromoon hangamta akka nama akka nagee jaalatu Jawar Mahammad kan hidhee namichi kun irra deemee akkas godhe mana hidhaati gabbaana dhaabbadha meeni mari'annaa dhaabbadha maaliif jaan nagee barbaada silaa osoo kuma mana hidhaati bee ummata akkasitti aaree du'a Hacaaluutiin aaree inni hidhamuun aaree Baqqalaan hidhamuun aaree ummata aariin akkasi guutame san osoo hogguma mana hidhaati gabbaa'u hoggii tuurii thank you jee as keessa deemu kaala faajee osoo namni tokko lafannee hafa hinafu jechuudha meedhaapha waan dhufurra waan baduu turra guddoo jechuu fi hayyoonni keenya nagaya jaalalaa fi akkasi ciniinnatanii shayxaana kana jalatti wannata ummata dhumu jiru ummata buqqa'u jiru ummata gudeedamu jiru kan inni nuu ragaa ba'e osoo kaan wallaga godhe beeytanii osoo kaan itti wallaga fixe beeytanii osoo kaan itti wallaga gudeechise beeytanii kati kiraa hin dubbattan jeesi inni nuu paarlama irra taa'ee ragaa ba'e hayyoonni keenya kana hunda osoon arkanii osoon beekanii sigale kadu'e kabuqqee mee dhaloota dhufu hin ajjeefnu dhaloota dhufu abdii haa taanu jedhanii meedhaaphaa jedhanii dadhabanii jechuudha waan sirraa'u miti sigale waan sirraa'u miti nuti kadhannee xiqqaa guddaan kadhannee yaaboo Oromoo tana dhageeffadhu yaaboo Oromoo Itoophiyaa keessa gartee dubbeen kee nagaa qabaachuu qabdi beeziin tee bakki ati irraa dhufte tun si jaalachuu qabdi si deeggaruu qabdi si wajji hiriiruu qabdi rabbi sodaadhu ummata kana dhageeffadhu yoo ummata kana hin dhageenye booda hallayya seenta kadhannee mee gaafii ummata kanallee takkallee taatu mee takkuma deebisi gaafii itti rarraanee si deeggarru kunootu hin deebite ta afaan federaalaa isinii deebite ta Finfinnee eeggadha ta Maarree eeggadha jennee kadhannee dadhabne boodarra Oromoo marra gattaa'e jechuudha abbaa gadaa rashanuun Hacaaluu jeesuun beekaa Oromoo ari'uun lammalleef jala ari'uun Jawaar Mahammad hidhatte ol kuchiisuun sigal ha dubbate hunda shanee ilaalcha biroo qabdan ol guuruu eegalee bakka kun hin sirraa'u nama sirraa'u miti kana cabsuu malee qaceelchuun hin danda'amu jennee murteessinee gabbaanee saniifu tanaafi nu dhageeffadhaa isiniin jenna waan birootiin keessa isii sirri beena waan kana keessa gargalchineeti amma namoonni gariin namicha kana fa'aatu Oromoo maa wajjin hin mari'anne shayxaana wajji mari'attee biyya tamtu jaaramame nama dhiiga namaa malee hin jiraanne sangubbaadhaan nama Itoophiyaa tana qabdii qabsiisee lolu jiru Arab Emirates qabdii guutu fudhattee jirti anaarraa isiniin himne dubbii baale dubbii bishooftuun gurguramuu tanaarraa isiniin himne gaafa sanna kofluu turtan arra arkitanii jirtanii saniifu ummanni keenya if qopheessuu qabdanii lolli amma adeemu yoo dhufellee lola laafaan ta'u Oromoon lolli kun nallaallatu jettee woboo ifiitii wajjiin hiriiruun dirqama siiti hayyoota ifii dhageeffachuun dirqama siiti yoo wal hin dhageeffanne yoo wal jala yaane bu'aan nuti fiduu teenyu hin jirtu amma sakana lafaane waya baluu na shawwade tashawwadallee hin jiru gana kana booda hayyoonni keenyallee wayni shawwadame way maarree keenyaan seetti kenne wanni kana jaamtu hin jirtu kana booda ammumarraa irra dalagu qabdanii
ammumarraa aliif jettanii ummata qaallichi kun diige jaaru qabeenya oromiyaa kan namichi kun caccabsee biyya ala guuru jiru kana dhorkisiisu humnatti qabsoo teenya humna jijjiiraa deemuun yeroon isaa ammaa jechuudha. yeroon isaa ammaa jechuudha. Raayyaan ittisa biyyalleen ijoolleen bar amaaraa fannoo dhukaasutti hin jirtu. Keessattuu milishaan qaallichi kun ifii xayyaara fudhatee kutaa xayyaara bitatee taa'u jira qophaa'ee yoo akkam rabbi garaa laaffisee zinnaash fudhata. Zinnaash illee waan barbaadu natti hin fakkaatu. Yoo akkam rabbi garaa laaffisee zinnaash kan inni baqannaa jee isii qofa mariisisaa jechuudha. Milishaa ati namni si mariisisu hin jiru. Abbaa gandaa ati namni si mariisisu hin jiru. Abbaa aanaa namni si mariisisu hin jiru. Ummata kana keessatti hafta. Ummata kana keessatti hafta. Ummata kana wajji jiraatta. Ummata kana madeessin. Qawween ta'e ummata kanatti garagaluun hin qabdu. Qawwee ta'e ummata kanarraa ol qabu qabda. Sigale. Qawwee ta'e ummata kanarraa ol qabu qabda. Obboleeyyan keeti wajji dhalatte wajji guddatte yaa milishaa yaa dhiitee qofa. Sigale. Wahiin akkana seen hin taatu sitti iyyuu jira. Abiyyi biyya siyaasaan bulchan siyaasaan isaa horoqooytee ajooytee jirti. Diinagdeen isaa burkutooyteeti doktarrii waan hin nyaadhuun dhabe jee hiriira bahu jiraan siin jee. Biyyi inni itti fufee bulchuu danda'u hin jirtu. Haga ammaatu aangorra turuu kan inni danda'eef dadhabina mooraa qabsaa'otaatiin. Facaatii mooraa qabsaa'otaatiin. Mooraan sun amma wal ijaaramtee walitti ittitaa jirti. Gaafas namichi ni baafata gaafa dubbiin dhumatti. Yaa milishaa ati harritti baafattu hin jirtu. Yaa ministeera ati harritti baafattu hin jirtu. Yaa bulchaa godinaa bulchaa aanaa harree ati itti baafattu hin jirtu. Ummanni arraa ati manarra diidu kun. Ummanni arra gartee gibiraan ati gidirsitu kun. Ummanni buusii milishaatiin ati gidirsitu kun. Ummanni kun boruu ilkeensi nyaata. Arra guyyaa aangoo qabdutti guyyaa yeroo qabdutti ummata kee cinaa dhaabbadhu ummata keetii wajjin dhaabbadhu jechuudha. Sirna baduu deemu sirna aduun itti dhiite sirna gartee akka maammeen baanu biyya bachoo maraataan nyaate godhe sirna kanaa wajjin hin badin. Mangistuu Hayilamaariyaam yaadadhu. Warri isaa wajji nama dhiituu ture. Warri isaa wajji nama hidhuu ture. Warri isaa wajji nama buqqisuu ture. Warri isaa wajji toorchi nama godhuu ture. Hundinuu arra mana hidhaa jiran. Inni Zimbaabuwee keessa bashannanu jira jechuudha. Sheeyxaanticha kana karaan isaa kanuma. Warri wayyaanee wajji nama godhuu ture. Hayyoota keenyaan rabbiin seef godhee arra opiidiyoo arra gartee ummata kana nama godhu jirtu tana jechuudha. Saniifuu milishaan keenya abbaa gandaa keenya bulchaa aanaa keenya bulchaa godinaa keenya ilmaan keeysan gosa teeysan lammii teeysan niif yaada. Harri isin namicha kana wajji dhayxan hin jirtu. Namicha kana aduun itti dhiitee jirti. Karayyuun lafaatti ka'ee jira. Dippiloomaasiin isaa qoftee jirti. Arra Jabuutii xiqqoo santu sigale Jabuutii xiqqoo santu gartee Itoophiyaatti hanjamaa godhaa jira. Jabuutii xiqqoo san. Saniifuu lolli galaana diimaa keenyaa miti. Nuti kaayyoon teenya nagaya buusuu ilmaan miskiinaa lubbuu isaanii baraaruu informeeshina jiru isiniin gayu fudhadhaa sheer godhadhaa waliin gaggaya kun sheekkaa butaati. Hanga yerootti aantu walii jechaanu nagaan naa jiraadhaa baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabanya nagatti.